Ashama harkafuni hordoftoot channel YouTube Abdul App. Barnoota ajaa'ibaa takka walitti deebinee jirra. Subscribe kuma takka osoo hin qabaatin live salphumatti seenuu dandeenya. Live sagaleedhaan feenu, viidiyoodhaan feenu, gruuppiidhaan feenu haala feenetti live seenuu dandeenya. Akkamitti akka live seenuu dandeenyu osoo subscribe kuma tokko hin qabaatin waliin ilaalla. Na waliin tura. Akkasuma warreen maatii chaanaalii YouTube Abdul App hin ta'in subscribe gochuu hin dagatina. Like, share, hiriyoota keessaniifis gochuu hin dagatina. Egaan Google Chrome irra seenna. Google Chrome irra seennee Stream Yard jennee barreeffanna. Stream Yard yookaan StreamYard.com jechuu dandeenya. Stream Yard jennee barreeffannee searchii goona Google irra. Google Chrome irra kan nuyi seenuu qabnu StreamYard walitti bunnee barreessuu qabna. Sanaan booda erga StreamYard kana akkana walitti bunnee barreessinee StreamYard.com StreamYard One Live Streaming Studio sanarra tuqanna. Amma live YouTube irra seenuuf deemna jechuudha. Al takka waan isteeppii jiru guuttannaan sanaan booda waa takka rakkina hin qabu live akka feenitti galuu dandeenya. StreamYard kireetii goona. Kireetii kan nu goonu imeelii dhumaal takka itti galchuudhaan imeelii keenya kan YouTube sana finnee itti galchina. Imeelii keenya itti galchinee gara fuulduraatti get started goonna. Sanaan booda koodii imeelii keetti si ergeen jira. Koodii sana itti galchinuun jedha. Koodii sana koppii godhannee imeelii keenya irra deemnee koppii godhannee finnee peestii itti goona. Sanaan booda loogiin jenna jechuudha. Loogiin ergeennee welcome to stream yard nuun jedha. Welcome to stream yard jalatti kan buluudhaan balleeffame kana tuqnee onward isa seenna. Kun asitti live waan feene irra galuu dandeenya. Add destination nuun jedha. Facebook page, Facebook group, Facebook profile, LinkedIn events, LinkedIn profile. Nuti garuu YouTube channel ka jedhu kana irra tuqanna jechuudha. Achi keessa steppii xiqqoodhaan geenyee jirra. Amma sanaan booda imeelii keenya continue to stream yard nuun jedha. Imeelii keenya nu fidaa. Imeelii keenya kanarra tuqna. Sanaan booda eeyyama nu gaafata. Gara stream yardiitti akka seenaa jirru alloo goone eeyyama sana taqabballa. Alloo goonaa kana alloo goonaa akka stream yardii keessa seenaa nutti hima. Alloo jennaan jechuudha. Alloo yeroo jennee akkanatti nu fida broadcast nuun jedhee create broadcast nuun jedha. Jala kanatti create broadcast kana tuqna jechuudha. Nu broadcast jala create broadcast paastiin gara duubaa sun kan dabarfateedha. Create broadcast kana tuqanna jechuudha. Amma create gochuudhaan live irra seenuu deemnu kana create gochuudha. Create a broadcast ka jedhu kana gadi tuqna. Irra seennee akkamitti akka laayivii seennu bareechinee bal'inaan waliin ilaaluudha jechuudha. Create broadcast kana yeroo tuqne broadcast tuu nuun jedhee milikkita profaayilii keenya nuuf fidaa. Ida'uu nuuf fidaa. Ida'uun kun chaanaalii biraa irra seenuu dandeenyaadha. Chaanaalii biraas galchuu dandeenyaadha. Abdul App kun as jira. Profaayilii kiyya sanarran tuqaa jechuudha. Hogguun profaayilii kiyya irra tuqe akkuma yeroo viidiyoo gadhiifnu taayitilii nu gaafata. An callisee barnoota YouTube haa jedhu. Barnoota YouTube diskiriipshinii irratti callisee akkaataa haa jedhu. Sanaan booda asitti paabliikii ta'uu qaba. Paabliikiin ammoo akka paabliikii kan namatti mul'atu jechuudha. Sanaan booda create broadcast goona jechuudha. Amma live seenuuf deemna jechuudha. Almost finnee jirra. You are entering a broadcast studio nuun jedha asitti. Gubbaa irratti akkuma isin argitan tips for mobile jedha. Kompiitara irraa osoo seentee ni caala jedha. Garuu moobaayiliidhaaf taabileetii irraa isin ni dalagaa nuun jedha. Koneekshinii keenya waayifaayi bareedaa godhannee sanaan booda kontiniyuun dakadhuma irra ni jira. Kontiniyuu goona. Kontiniyuu yeroo goonee alloo nuun jedha. Alloo aksesii nuun jedha. Sagaleedhaaf viidiyoo sanaan booda irra tuqnee alloo ka jedhu tuqna jechuudha. Alloo. Kanaafuu eeyyama kenninaaf jechuudha. Akka inni viidiyoo sagalees hojjetu alloo goona jechuudha. Amma let's check your camera and mic nuun jedha. Sagaleedhaa fi kaameeraa kan kee check goona jedha. Ammallee laayivii hin seenne
garuu cheeku jira viidiyoon kee fi kaameeraan keessa irrittiin hojjetaa sagalee ni dhageessisaa cheeku goona jechuudha mute and mute stop cam kana hunda cheekuudhaa jirra amma kaameeraan keenya sirrii ta'uusaa if ilaallee sirreeffannaa yoo sirriin taane jechuudha dingata garuu numa hojjeta display naming kun ni jira display naming irratti callisee abdul app haa jedhu kan iskiriinii irratti abdul app sanaan booda inter studio haa jedhu kana tuqanna jechuudha amma tumurree jirra erga seennee garuu ammas akkaataa itti laayivii immoo nuu fidu akkaataa deemee yuutuubii irratti itti mul'atu sana fidee nutti agarsiisa haala kanaan mul'attaa nuun jedha mircaa nuuf kenna mircaa inni nuu kennu sagaleedhaan seenuu feetamoo viidiyoodhaan seetamoo kunoo asitti sagalee badee ture amma oonii godhe yoo feene viidiyoo ofii gochuu dandeenya sagalee ofii goonee callifnee waan ta'e agarsiisuu illee ni dandeenya koomentiin keenya kunoo bukkee kanatti koomentis ka jedhu jala dhufee nu seena waa hunda asii fixannee deemna jechuudha amma koomentiin namni koomentii nutti godhu koonneekshiniidha kun koonneekshinii kiyyatu xiqqoosii dadhabaadha kanaaf waan kana irra fida irraan balleessaa eegsiidhaan erga asii yoo xumuranne jechuudha suuraa irra kaa'amu baanarii biraandii waan adda addaa asirraa irra kaawwachuu dandeenya yoo sagaleedhaan faa dabarsina ta'e yoo feenes sagalee qofa oonii goonee sagalee asii ofii oonii gochuu dandeenya sagalee qofa oonii goonee viidiyoo asii balleessuu ni dandeenya yoo feene viidiyoo ofii goonee sagalee qofaan illee dubbachuu ni dandeenya amma ofii ta'eera oredii sagaleen oonii goonaa viidiyoo ofii goonaa jechuudha kan barbaanne maayikisiin jettu kun sagaleedha kaamisiin jettu kun viidiyoodha lachuu oonii gochuu ni dandeenya sagalee qofaanis laayivii seenuu ni dandeenya jechuudha. Sagalee qofa yoo oonii goonee viidiyoo balleessine sagalee keenya qofittiitu laayivii seenaa lachuu ofii gochuu hin dandeenyu garuu takka kan nuti ofii gochuu dandeenyu lachansaas bakka takkatti fayyadamuu ni dandeenya. Sanaan booda biraandii kana jala kalaraa achirratti mul'achuu danda'u teemsii adda addaatu jira loogoo keessan fiddanii pilaasii kana tuquudhaan irra kaawwachuu dandeessu loogoo kunuas bakka kana stiriim yaard overlay. Waan iskiriinii irra taa'u kanafaa viidiyoo kiliippii irra kaa'uu ni dandeenya viidiyoo yeroo kaawuntiin godhu jechuudha. Pilaasii goonee irra kaa'uu ni dandeenya baakgiraawundii adda addaa itti jijjiiruu ni dandeenya. Sanaan booda erga kana godhannee fixannee booda jechuudha kan nuti itti aansinu goolaayif ka jedhu kana tuqna jechuudha. Goolaayif. Barnoota YouTube ready to go live yes go live kana tuqne gara laayiviitti qaxxataa seenna jechuudha amma qaxxataa laayivii nu seensisaa jechuudha lachuu ofiidhaan nuun jedha asii sagaleen hin banaa sagalee banuun qaba asii sagalee baneen jira amma laayivii seeneen jira sakandii 10 lakkaa'ee jira kunoo asii haga ammaatti zeeroodhaan namni takka silaalaa hin jiru naan jedha jechuudha namni takkallee hin jiru haga ammaatti. Oredii laayivii seenee sakandii 20 darbeen jira waan fedhe haasaa irra seenee waan fedhe dubbata dubbachuu danda'a jechuudha amma kana booda sakandii 30 gaheen jira garuu namni takka hin seenne haga ammaatti yeroo seenee namni meeqa akka isin ilaalaa jiru kunoo bakka ijaa kanatti fidee nutti agarsiisa jechuudha kunoo amma namni takka seenee jira namni takka seenee na ilaaluutti jira jechuudha. Kanaafuu laayivii kana kan hin seenee just calliseetu masinitti agarsiisuu fi iindiin godha jechuudha amma yeroo laayivii seennee xumurree iindi ka jedhu kana tuqna iindi the broadcast yes iindi the broadcast iindi ka jedhu kana tuqnee iindii goona jechuudha the broadcast has been iindid eegsiidhaan kanarraa balleessa sanaan booda asitti kunoo liiviin ni jira keessaa bahuudhaaf jechuudha daqiiqaa takkaaf sakandii 2 kan da'een jira. Indid dhumee jira jechuudha laayivii kiyya dhaabeen jira jechuudha. Sanaan booda gaa liif kan jettu kun dhiisii keessaa ba'ii xumurteettaa kan jiru kana tuunee keessaa baala. Asitti biroodkaastii nuun jedhaa paasti biroodkaastii kana hubbuu xumurru kun barnoota yuutuub indid. Paasti biroodkaastii jala indid dhumee jira laayivii keessaa fixxee baatee jira jedha. Just barnootaaf waan ta'eef kan irra seeniif amma diileeta godhu diileeta gochuudhaaf godhu diileetiin as ni jira tuqaa sadar fuuldura jiru erga tuqee booda diileet ka jettu kun bakka kana jirti viiwwan yuutuubis gochuu ni danda'a diileetis
delete gongodo yon YouTube ira delete gochu upload tae jira already YouTube ira delete from YouTube golen delete ira goda tarame yechu ro bakasanati banan boda log out gona stream yard yo barban yo yero bra ka yedemu de barban e connected ifna qala sadan kanatu gune log out yochu sini dandenya isu leni dandenya buya buya an fayedem natana login buya buya nu barbachisu kana fuwan no an rede bi am fayedem wan fakane fi ka kata log out gora no sita gar si suraf log out ka jiru kun bakka kana nijira log out isanatu ken kesaba ha jechu la kala kana live ki yetumre kesaba yero kala le ko kana tande bi hedu fa jechu la yo log out ingodingaru akuma sanati guya guya ran sanan boda step sana hunde demu number bachi su dufe to wan description ki ya title ki ya description ki ya itgalche live sene jechu la kara salpadan kana fu log out gochu yodiftani suwa to korokyan ka bu log out gotrans akuma nan masin tagarsi se kanati log out gotani kesaba to hala salpata he jechu stream yard jele yero sentam video ran da kan bereche le sim bersi swach jele sinni jira achira is bereche tani bereche lende su hala kanal hala salpata yin subscribe kuma takkau son qabatin live isati fetan senu dende su akasin rabaratan abdi guddan qaba barnoni kenya harras kana fakkata ture haga barnota ittan walit debin tinagan tura isinin jechu kotin dura worri maati channel YouTube Abdul Abdi Hintayin subscribe to kubda gati na sinis like share goda commenti dana kumanturani sinit teme wanfetan naga fatani irra paru rende su galato ma ufada naga anturani.